Waanuma akkana kanaan sirreessisa, akkanaan sirriidha. Hin dhaamata warri kan keessuun jedhan wal jabeessa jedhan. Arm fiixoon malee arma homaa qabde jedhan. Egaa hin dhahaniin hin arrabsin jedhan, silaafuu nama arrabsan malee. Akkas jedhan. Gaaf yoo ta'e guyyaa suni yoo deemtu suni buchum godhanii, ciica godhanitti, siiqqee godhanitti, aanan itti naqanitti, dhiirsa ka dhibi dur kaani, ka dhibi duub kaani, akkanaa fuudhan. Sirni barbaachisu cuftii eegii raawwatame, intaltii heerumtu gaaf mana baatu haatii siinqee murtee qopheessiteef kenniteefi akkasiin geggeessite. Iddoon abbaan intalaaf siinqeef ammallee fila isiin mataan filattullee boceefi qopheesseefi kennuufillee ni jirti. Safuu guddaa qabna. Safuu guddaa, abbaan illee firrillee taa'ee gammadee warra san jaalatee, warri sun warra kiyya jaalatanii, aduu gaa'ela kiyyaa seera qabnaa, heera qabnu kanaan wanna inni xinnaa fidee saddeetan bitii jedhee seenu kana, seera kana guuttatee inni seenurraan intala saniif warri sun jaalala intala sanii qabu, kan loon 40 kennu jiraaf, kan loon 20 kennu jiraaf, dhadhaa hin kennu, mana isii geexaa geexii hin kennu, siree irra rafan kana miidhagsanii bareechanii kennu. Har'arraan kan kana kennaa walii kenna. Warri kun mucaa fi mucoon wal jaalatu, guyyaa gaa'ela isaanii san firri taa'ee eebbisee, damma itti tufanii, intala jaalatanii, isa jaalatanii, ati moruu kee ijaarrattee, firri kee gammadee bahee, sargii kee geettii kee bareechanii, xa'aan loon hiqaan hunduu oofamee sii gala, akkasitti wal guddisaa ture Oromoo keenya. Egaa sirna gadaa keessatti dubartiin takka gaafa heerumteerraa kaateetu osoo noormiin dursa callee dubaroo hin dha'atti. Kabajaa bar. Irsiyyuu kan kabaju, mucaan fuudhe sun kan kabaju gaafa isheen siinqee fuutedha. Yeroo kanarra eegalee shamarreen tokko gar dubartummaatti ceetee aangoo dubartummaa fudhatti jechuudha. Siinqeen meeshaa dubartiin heerumtu tokko mirgaaf kabaja ishii ittiin eegsifattudha. Erga gaa'elli raawwatameen duuba warri intalaaf warri gurbaa sodda walii ta'an, soddummaan waan kabaja guddaa qabaati. Warra lamaan walitti firoomsa, hawaasa walitti hidha. Kanaaf fuudhaaf heerumni bu'uura hawaasaaf biyyaati jedhame akkanaan beekama.